bakkeewwan naannoon Amaaraa fi Tigraay itti wal dhaban keessaa lakkoofsi namoota buqqaanii 50 caaluu dhaabbanni biyyoota gamtoomanii beeksise. Torban muraasa darban walitti bu'iinsa keessumaa aanaa Allaamaxaatti mudateen aangoota dabalatee jiraattonni baqataniiru. Kanaafis aangoonni naannoo Amaaraa humnoota Tigraay himatan. Humnoonni Tigraay ni waakkatu. Hirphaa Gammachuu gabaasa dabalataa qaba. Dhaabbata biyyoota gamtoomanitti waajjira damee gargaarsa namoomaa qindeessu. Warra buqqa'an kanneen keessaa 42,000 kan ta'an Walloo Kaabaatti kan argamtu magaalaa Qobboo akkasumas 8,300 kan ta'an ammoo godinaalee Soqotaa fi Waagimraa keessa qubatanii jedhame. Buqqaatota gadi caalaan isaanii dubartoota, daa'imman, ijoollee ol adeemoo fi maanguddoota ta'an kunneen manneen jireenyaa hawaasa naannichaatti daachuudhaaf yaalaa akka jiran ibsuudhaan warri kaan ammoo magaalaa Qobboo irraa kiiloomeetira 3 fagaattee argamtu mandara industirii Gaara Leencaa jedhamutti daatanii jiru jedhame. Buqqaatonni bakka kana daatanii jiran haala rakkisaa keessatti rooba arfaasaadhaaf saaxilamanii jiraachuu kan ibsi ejensii UN kun buqqaatota kanarraa hanga tokko gara bakka biraatti dabarsuudhaaf yaalaa jiraachuu hime. Humnoonni federaalaa naannichatti bobbaafamu hordofee naannawa magaalota Allaamaxaa, Waldayaaf Qobbootti haalli nageenyaa tasgabbaa ta'uun ibsameera. Daandiiwwan Allaamaxaarraa gara Qobboo geessu akkasumas Allaamaxaarraa gara Maacoo geessu geejjibaaf banaa ta'uu akkasumas baankii fi tajaajilaawwan hawaasaa biroon hojiitti deebi'uun isaanii ibsameera. Waraana Tigraayitti jalqabame hordofee gara naannoo Amaaraatti akka makaman kan taasifaman magaalaa Allaamaxaa fi aanaalee Raayyaatti walitti bu'iinsa akka haaraatti jalqabame hordofee imbaasiiwwan Kanaadaa, Faransaay, Jarman, Xaaliyaanii, Jaappaan, Yuunaayitid Kingdamii fi Ameerikaa Finfinnee keessa jiran tasgabbiin akka jiraatuuf waamicha dhiyeessaniiru. Waraana ture hordofee bakkeewwan gara naannoo Amaaraatti makamanii turan keessa caasaaleen bulchiinsaa turan guutummaatti diigamuun kan himame yoo ta'u, magaalaan Allaamaxaa akka lakkoofsa Itiyoophiyaa eebila 7 bara 2016 irraa kaasee to'annoo raayyaa ittisaa fi poolisii federaalaa jala ta'uusaa kantiibaan magaalittii dubbatanii turan. Sadarkaa ministeera muummee ittaanaatti qindeessaan ijaarsa diimokiraasii fi pirezidaantii ittaanaan paartii badhaadhinaa Adam Faaraa walitti bu'iinsa hordofee yaada kennaniin bakkeewwan naaf malaa jechuudhaan gaaffiin irratti ka'an ilaalchisee karaa seeraa fi nagaatiin hiikuudhaaf waliigalteerra kan ga'ame waan ta'eef qajeelfama jiruuf ajajamuun barbaachisaadha jedhan. Kanaan alatti walitti bu'iinsa taasifamanis ta'e tuttuqaawwan jiran fudhataman qaban kan jedhan obbo Adam qaamoleen hunduu waliigaltee Piriitooriyaatiif ajajamuu akka qaban ibsuudhaan akka waliigaltichaatti aangoo uummataaf bifa mirkaneessuun hojiirra kan ooludha jedhan. Bilisa baasaa uummata Tigraay TPLF paartii Itoophiyaa bulchaa jiru paartii badhaadhinaa waliin walitti baquuf mariitti jira gabaasa jedhu obbo Geetaachoo Raddaa sobaa jedhan. Pirezidaantiin bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay kun turtii sagantaa BBC Focus on Africa jedhamu irratti dhiyaachuun kana kan dubbatan. Bakkeewwan falmisiisoo yeroo waraana kaaba Itoophiyaa naannoon Amaaraa to'atetti tibbana walitti bu'iinsi dhagahamaa jira. Naannoon Amaaraa waliigaltee Piriitooriyaa waraana kaaba Itoophiyaa dhaabuuf mallatteeffame cabsuun weerara narratti baneera jechuun TPLF himateera. Dhimma kana kan gaafataman obbo Geetaachoon dubbii naannoo Amaaraa mormuun lola bannee hin qabnu jechuun deebisan. We didn't start any fighting in Allaamaxaa. There were conflicts between militia elements both sides of the border. Allaamaxaatti lola banneen qabu. Wanti ture milishoota lamaan daangara jiran gidduu walitti bu'iinsatu ture. Nuyi mootummaa federaalaa fi bulchiinsa naannoo Amaaraa waliin bakkeewwan kanatti bulchiinsa seeraan alaa hundaa'an diiguu irratti dalagaa jirra. Kanuma walitti bu'iinsi ture kan humnoota idilee qaamota lamaan kan hirmaachise miti. Milishoota naannoo Amaaraa irraa sochii godhaa jiraniif milishoonni keenya deebii kennaa turan. Kaaba Itoophiyaatti maaltu adeemaa jira? Walitti bu'iinsa tibbanaaf sababni maali? Pretoria silenced the guns, and part of this arrangement requires that illegal. Waliigalteen Pretoria afaan qawwee cufeera. Qaamni waliigaltee kanaa bulchiinsonni seeraan alaa lixa, kaaba lixaa fi kibba Tigraayitti hundaa'an akka diigamanii fi buqqaatonni qe'eetti akka deebi'an wabii kenna. Yeroo dheeraa fudhatus danqaan asis achis jiraatu mootummaa federaalaa waliin walitti dhiyeenyaan hamma tokkos naannoo Amaaraa waliin dalagaa jirra. Ajajoonni waraanaa keenyas akkaataa kana hojiirra oolchuun danda'amu irratti yeroo ammaa Finfinneetti mariirra jiru. Walitti bu'iinsi kun naannoo Tigraay fi mootummaa federaalaa yookiin naannoo Tigraay fi naannoo Amaaraa gidduu miti. Walitti bu'iinsi amma deemaa jirus hin jiru. Ibsa naannoon Amaaraa baasee gaddisiisaadha. Aangawoonni Baahirdaar jiran qawween osoo hin taane marii fi jaarsummaan akka furamu hubatuu qabu. Obbo Geetaachoon haalli kun hammaachuu malaa jedhanii kanneen yaaddoo qaban jiru jedhamanii gaafatamanii mootummaa federaalaa waliin itti dhiyeenyaan hanga dalaganitti hammaata jedhanii akka hin yaadne himan. Lollis adeemaa hin jiru jedhaniiru. TPLF paartii badhaadhinaa ministeera muummee Abiyyiin hoogganamu seenuuf mariitti jira gabaasi jedhu jira. Dhugaadhaa? There is no truth to it.
In fact, the recent engagements with the Prosperity Party. Dhugaa miti. Paartii badhaadhinaa waliin mariin gaggeessine walitti baquu kan ilaallatu miti. Dhimmi mari'anne garaagartee nu gidduu jiru furuun hojiirra oolmaa waliigaltee Piriitooriyaa irratti dalaguufis ta'e dhimma nagaa darbees dhimma egeree Itoophiyaa irratti wajjin hojjechuuf kan kaayeffatedha. Dhimmi walitti baquu ajandaa keessan turre. Mootummaa federaalaa fi TPLF dhimmoota isaan wal dhabsiise keessaa tokko Adawaawiin diigamuu fi TPLF paartii haaraa hundaa'etti makamuu dhabuudha. Osoo walitti baqxaniitu ta'ee waraanni waggaa 2 ture hafuu danda'a jettanii yaaddu? I don't want to predict the past. One thing I know is under circumstances. Duubatti deebi'ee tilmaamuun fedhu yeroos murteessiriidha jenne yaadnee murteessineera. Waan walitti baqne qofaaf waan mudate hambisuu dandeenya jedhee si yaadu. Yeroos baquu akka hin yaadne garaagarteen ijoo nu gidduu turan. Garuu wanta baay'ee karaa biraan furuu dandeenya turre. Yeroo kana hariiroo ministeera muummee Abiy Ahmed waliin qabdan akkamiin ilaaltu? Well, I would say it's a very good working relationship as far as I'm concerned. We have our own differences. Garaagarummaa ofii qabaannus hojiirratti hariiroo gaarii qabna. Waliigalteen Piriitooriyaa walitti dhufnee akka dalagnu carraa waan uumeef dhimma uummata keenyaaf akkaan barbaachisaa ta'e irratti garaagartee nu gidduu jiru dhiyeessuun hojjechuu itti fufna jechuudha. Fuula durattis kun itti fufa jedhe namana. Torban 2 keessatti yeroo lammataaf bidiruun dhidhimtee daa'imman 5 dabalatee godaantonni Itoophiyaa 16 lubbuu dhaban. Bidiruu Yaman irraa wiixata galgala kaatee gara Jibuutii imalaa jirturra godaantonni 77 akka turanii fi 33 ammallee achi buuteen isaanii dhabamu dhaabbatii godaantota idil addunyaa IOM beeksiseera. Torban 2 dura bidiruu Jibuutii irraa kaatee gara Yaman imalaa jirtu dhidhimtee lammiileen 38 lubbuu dhabuun gabaafamee ture. Lammiileen Itoophiyaa jiruu fooyyee qabu barbaacha Saa'udii seenuuf yaadanni hedduu yeroo adda addaatti irbaata bishaanii fi gammoojjii ta'aa turaniiru. Imalli isaanii kun osoo mootummaan baqattoota Saa'udiitii danqaban biyyatti deebisaa jiru itti fufee jira. Imbaasii Itoophiyaa Jibuutii argamu irraa kan dubbisne obbo Adaraa Tamasgan duuni kun yaaddessaa ta'uu fi hunduu gahee ofii akka gumaachuu waamicha dabarsaniiru. Ammayyuu taanaatu dubbise. Kan doonii sana irra ture namoota 77 olidha. 6 dubartoota haga ammaatti reeffi 16 argameera. 16 sana keessaatii 5 dubartootadha. Mucaan waggaa 5 gadis akka jirtudha gabaasni dhaabbata godaansaa idil addunyaa kan agarsiisu. Namni 33 hafaniiru. Namoota 33 hafan lubbuudhaan hafan keessaatii tokko dubartiidha. 28 immoo amma ammaatti hin argamin jiru. Tarii namoota du'an keessaa daa'imni waggaa 5 jirteettanii? Kan lubbuudhaan lubbuun isaanii bade 16. 16 sana keessaatii umurii waggaa 5 gadi mucaan jirti jechaadha mucaan takka. Kanaaf kanneen achi buuteen isaanii dhabamee 28 jechuudha? 28. 33 hafaniiru. Warri hafanii kun keessaatii Obook magaalli jedhamu jira. Magaala sanatti IOM kaampii wayii qaba. Migration Response Center kan jedhamu achi keessa galanii tiriitamentii fudhataa jiru. Balaa wal fakkaata torban 2 duras mudatee ture godaantonni 38 lubbuu dhabuu isaanii odeeffannee turre. Wanni kun irra deddeebi'aa jira. Maaf ammaate booda kana? Bara 2019 irraa kaasee hanga ammaatti kun 8ffaadha jechuudha. Yeroo akkamittidha kan inni balaan kun gaggeeffamu yoo jenne ji'aata kana keessadha baay'inaan. Yeroo mana Ramadaanaatii kaasee hanga Oogastii dhumaatti yeroo baay'ee kan balaan kun raawwataa jiru ga'aa jiru jechaadha. Maaliif yoo jenne eegdonni qarqara galaanaa Jibuutii sa'aatii sana dadhabu jedhamee sababa yaadamuuf boordariinis kontirooliinsaa hin hir'ata jedhamee sababa yaadamuuf jedhamee tilmaamama akka riippoortii adda addaa dubbisnutti jechaadha. Amma yeroo darbe yeroo balaan dhaqqabeessa garee wayii imbaasiin Itoophiyaa Jibuutii jiru ergee akka qorachiisu ibsee ture. Tarii gabaasa argattan qabdu isa hojii wal qabsiistanii immoo dhimmi kun hagam yaaddeessaadha. Ergaa akkamii uummataaf dabarsu barbaaddu? Dhimmi kun yaaddeessaadha. Eastern Route jedhamee kan beekamu kun godaansi karaa Itoophiyaadhaa ka'ee hanga Yamaniitti karaa kanaan gaggeeffamu baay'ee hammaataa akka ta'edha kan dubbatamu. Imbaasiin keenyas yeroo yerootti marii jiraattota Jibuutii jiraatanii wajjin lammiilee keenya wajjin marii taasisutti dhimmi kun yaaddeessaa fi imalli karaa kanarra godhamu du'a malee bu'aa tokko akka hin qabaanne yeroo baay'ee irra deddeebinee haasa'u. Ammas taanaan lammiileen keenya as jiran obboloota isaanii biyya jiran Jibuutii dhufanii yookaan Jibuutii irraa gara Yamanitti yookaan biyyoota bahaa giddu galeessaa jiran dhaquudhaan
bu'aa isaan argatan tokkollee akka hin jirre odeeffannoo dhugaa dabarsuudha. Warra achi deeman illee yeroo ammaatti deebi'aa akka jiran hubachiisuun tokkoon keenyarraa eegama jedhanii ergaa dabarsuu barbaada. Ammas taanaan biyyattis dallaalota infoormeeshinii sobaa kennan irratti hojjetame warra achi namoota qindeessuudhaan gara asitti ergan irrattis murtoon seeraa fudhatamuu qaba jedheen ergaa koo dabarsuu barbaada. Yeroo hedduu Jibuutiidhaa kaanii gara Yemen yeroo deemanidha kan dooniin dhimtu. Inni tibbanaa kun yeroo achi as deebi'anidha Yemenidha gara Jibuutii dhufanidha. Maaliif deebi'u? Haalli achi jiru mijataa sababa hin taaneef gara biyyaatti ergu imbasiin keenya qorannoo dhimma kanaa gochuu yeroo deemetti ji'a lamaan duraa jechaadha. Kutti warra jedhamaniin illee amma doonii kireeffatanii gara biyyaatti gara Jibuutiitti deebisaniiti amma ga'ametti jira jechaadha. Haalli achi jirus mijataa miti. Kanaaf isaanis nu deebisaa jedhu dhaabbanni ICRC jedhamu. Lammiilee keenya gara Jibuutiitti deebisaa jechuudha. Jibuutiitti warra deeban immoo IOM fuudhee gara imbaasii keenya wajjin waliin ta'uun gara biyyaatti akka deebi'an godhama. Biyyatti deebi'u warra barbaadan jechuudha. Baay'een isaanii biyyatti deebiin agadhu rakkoo achi jiru arganii jechaadha. Kanaafidha kan isaan gara Jibuutiitti deebi'an. Hayyee guddaa galatoomaa sin.